الرئيس في سمي لانجيل في استفكار مورا كلينيكا كيسن توري سرتيتي هاتي وراك وتي بلاتو كوتشنين سون قبي اسغو في ردب بمناشي بورف دكتوري اي ابو راشه كم ما قدسي سيت كان برتم وጫ ሳኒ ስዘልቀባት نغانو كالتيتكا ጭኑንሱን ሸዋን ረት ፍሪፍት ነው ነረኪ ሰመሊ ሙጫ ሰማል ፈካቱ አርገተኒ ማረ ከስታ ነምበር ቃል ትሪፍተካ ganame roge se garu eeyeni karan saagaru mo fura fiddu ማልማ ከተማን ስለሆነ ነከስ ሪፖርት ባት ሰዲ ያከን ቆጴሱፍ እረጫ አላማዋን ሸለዋን ውላለቱ ከስማው ሰደን ከነሰኝ ማንኒ ከሰደከኝ ቆፈላሉሞ ስለማንገረክነ ከብሳት ይጅራ ክሪክች አንገማቱ ገሰጋንከ ከናፍ ጋስ ለማን ተማነካች ገሰን ሪፖርት ይጎተን ጀደሜረው እጋኒ ቡሳ እንደጎለን ረኮብረታ ማለ ወርኬ ሲበርሲሰን ያሲን ስጋኒር ከነቦዳ ወርኬት ዴቢት አዋን ትበርቱ ስትፈካታ ለቱቡሳ ላይ የብሳን ሲዶካ ካኒኑ በረን ካኒኑ ዋዳሴን ነው መተከኝ ተጃጅሉ ፊ መሰጥታናን ዋድቸ ናፍሲ ቆፈላ ላይ ወደ መጋላ ከሰበሸነ ነው ኩሪስ መጋላ ታተ ሲገዲ ዲመቲ ወረካን ላልን አንገደ እንዴት ይከኛ ጉማቹ ቀም ሐቃቶ ጉደቱ ወበዱ ላሊ ሙይሮ ጉመ ከነቀበኔ መጋላ ከሰደቻኔት ኦቦሊ ወንከኛ ታብሌቲ ቡሳ ደበኒ ዶን ዳይማን ኩኑን ሳያላ ደበኔ ከባላ አርጫን ሃዶቲ ያዳን ቀቢላ ሊሰኝ ነዲ ሱራ ረብራ ከርተማጂ ተሩፍ ተገሩ ማጂቹን ቀበሰኝ እስኒ ነደበው ነው የዱን ጥልፋትዩ ኩን ሞጂ ሲማስ ዲብ ተሚልካ ረቁ ፍትኮ ይፍረቁ በንዳ ብትገሩ አሲገሪ ገሞጂ ትዲበም ጫልቶ ጆፈር ካን ቀብቱታን አሜብሩና አደፍሲ ጫልቱ ማልታ ተረማ ያንስ ፈዳከስ ለክ ያዱም ማል ወረከ ያደሙ ወረከ ልቡ ደንጅሮ ገሩ ሃቲ ኮጆሉማት ደውም ሰረተነ ጀላዱት አባንኮ ሞር አመናን ብራፉዲ ገንደ ቆቴ ቡላሊ መንጀረሙ ኬሰ ጅራታ አኒ ሰቹመት ሳምብረተን ጉደድ ማል ፕራዴም ተሬ አና በረቻጁ ወሩም ሰኮራነ ዱርከኝ ሴሩም ሲስነ መሌ ጀደኒ አባ መናፍነ ከኑፍ ጀና أنيمو بقدي مقالة تلوفي كنان بودو جارتي ورسم برنا في دنسون منساني تنفرتني قلني ربي بيو ساني تاسل بسمالي هنگا ميقات فرات تغرو هنگا كتا أفريتي بروم سكيت فوق أبدا هرب روت سونجان أنا برومنا بروم سادة مسجل مسيسا أكسين وانغاري نافي عدن واق إجو وانغاري إسني فاياد قمتشو برابرا تقران دربين إسني فاكن كلاتو مجالتو سنيكن نديس جنان ددامي أفانتو نبريم جولن كنن ترانيمي سني ربرات مفاتم اني ما الغد انا كنت دغامو غاچو ساجلا فرغاچو ادبي فكورس سادينت لبود كنا بوليس غاري كسم فچز او سوغا غرف فرغاچو فيني اቤት ማለት አጀትምር كمتيني اداسيني هوجيدا مينو غور بران سو اوف كنا بودو فيكسي انا سو فچي سالتا كاي منغلا
Kasa. Jollega. Ishii kolleejjii narsootatti waliin dabarsin. Ishii bishaataaf dheedhi waliin nyaata. Jaalala obbolummaan waliif qabu. Akka fageenyaan hin daangoomne shakkiin qabu. Abirraa kana keessa waa jirti garuu. Sanyii kanas keessa jiru jaalala kee qofaadha. Kan immoo asitti huna barbaachisu miti. Jollega. Adda ba'uun ni ulfaatti. Yoo qaama addaaf fagaannellee yaada wal bira jira. Wal jabeessa. Tole Rabbirraa daawwitii jireenyaa isaa waliin dabarsinee yeroo hundumaa yaadadha. Atis jabaadhu. Yaadachi qofa osoo hin ta'in ganamaaf galgala yeroo hundumaatti nuuf ilaala. Hey! Goota dirree waraanaatti duulu fakkaattu. Akkasi malee caaltu barumsa kana hin haleeltamoo si haleelaa jira. Maanna haleelanan haleela malee. Siif Rabbi wajjiniin kana yaadu argadhe. Barumsi ulfaatu jira yoo jiraatu nagaaf. Eeyyee xiqqoo ishee irra gannatti ulfaata. Mee sanatti argisiisime. Naagalir galatoom akkuma hojiidhaan dhuftee afaan si gogsee miti buna si danfisu galatoom caartuu hin barbaadu. Caaltuu gidduu kana fanfannee ba'uun kono kanaaf mana eegaa barumsa keessa hin dagatu. Maal nagaa miti? Naguma mana hordofu tokkotu jira. Atitti fufumee achi ba'een qilleessa fudhadhee dhufa. Caaltuun dooktara ta'uu qabdi. Barsiistuu. Lakki. Haadha seeraa. Eeyyeen haadha seeraa taatee seera gadhee dubartoota irratti kufan irraa qolachuu. Maal mucaan kun fuudhi deemaa armeen onan deemu. Maal immoo na iddeetuun argin deemtamoo? Ijoolleen koo qophaa jiru. Obsi kaanii dhufaati. Oh, nu dhufe kun umriin isaa dheeraadha. Agaan dhuftee
Maal dubbista? Kitaaba tokko kan turedha. San dubbisa siin kenna. Kamaltar. Akka moolte garbicha ko. Simboo. Dames. Gaashaan akkasii dooduutiin. Akkam. Fayyaadha. Eeyyama akkas turte. Uummata achi dhaabbatu yoo laalte wantuma biyya gadhiisaa deemaa jedha fakkaata. Yeroo mooraasan keessaa bahu magaala keessatti nama wantan argu natti fakkaata. Isaan keessaa tokko ta'uu kee hin dagatte? Maarree. Maarreel makoo sodaatteef milkooftee? Abbaatu muradhee nuuf. Moo kan narraa hafedha. Kun milkaa'u maaliti? Yeroo inni biyyarraa fagaatu uummata afaan isaan beekneef nyaata isaan beekne gidduu dhaquudhaaf yommuu inni karaa ciratu. Kun milkaa'u maaliti? Harmi. Uumaa yaadan. Waan hundaaf ayyaanni keessan na duukaa jira. Kanuma yoom deemta garuu? Kana booda yeroo xinnoon qaba Simboo. Baadiyyaa keessa baatee Finfinnee qaxxaamurtee Ameerikaa galuuf eegaa gurbaa. Waa'ee baadiyyaa kana dhiisee Simboo. Maal sin uffisiiseera? Maal na uffisiisaa raanni isaatu waan na dandeessisu natti fakkaatu. Hanga kanatti jaallattee jechuudha. Kan akka baadiyyaa isa jira jetteeti abbaa. Qilleensa qulqulluu hafuura baafachaa waan dheedhi nyaachaa. Uummata garraa mi'amaa namarratti yaadne kana keessa jiraachuun maal dhibbama jetteeti abbaa. Akkas jaallattee taanaan akkamitti dhiistee biyyaan baadeemuuf qophooftere? Harmi asirratti wanta nuuf jaalladhu natti fakkaata. Haa ta'u malee garuu ogummaa koo kana irratti ogummaa dabaladhee uummata koo kana tajaajiluuf abdii guddaan qaba. Waaqayyo si haa gargaaru. Erga mana eeganii sareedhaa qoricha jedhamtire kana deemta biyya ormaa deemta. Kan deemtus barumsaaf ogummaa kee ogummaa irratti dabalattee beekumsa kee xumurtee gaafa deebitu uummata kee kana akka tajaajiltu waaqayyo si haa gargaaru. Gooftaan si faana ta'u. Abbaa mucaan ani barsiisu tokko jirti. Ka waan nyaataa naaf qopheessitu. Qowaa ishee achitti dhiisee dhufu wanta natti ulfaateef fideen dhufaa mana barumsaa barbaadeef. Harmees immoo hojii ni gargaarti. Maal rakkoo qabaree fidii kottu. Ani hoomworkii koo jedheen si eega. Thank you, Captain. Jarri qoosutti kaanii marme. Qoosaan isaanii dhumetteetiin dala qoosaan. Jedhimee nan deema. Wala garraan akka daa'imaa qoosaa olusan. Jedhi ijoollee naa dubbisi. Haa ta'u. Jaarti sin gaggeechaaf achi. Sheesi. Dhageessaa arme waan hinaan jedhu. Ani qotisuu keeti. Maal intala kootis jaarsaan jettuuni? Dhugaa keetti. Simboo jaarsa keetti nagaan ayi. Tole. Ijoollee keessa naa dubbadhu. Haa ta'u. Nagaa. Rabbirraa kan kee deebiin ture kan koo qalbiinsi waliin qaarite maarree kan koo malli maali siin immoo gufuu maanna dura kaa'ee laata rabbi. Rabbirraa akkam Fayyaadha? naguma fayyaa galata waaqayyo Nagumaam? nagaa galata rabbii. Maal naguma minii maaf akkanna turte? Naguma waan dandeemeef xinnoo na turse malee caaltu. Caaltu. Oo. Hoo kusni jechoota kun si gargaaraatti fayyadame. Galatoomi. Ati garuu anaaf nama gaariidha. Jechan ittiin si galateeffadhuun qabu. Yoo ammam rakkatte illee barumsa kenneessin. Maaliif han dhiisa?
Siif rabbiin qabaa'u. Waanuma fedheef jecha kana sammuutti qabadhu. Waan dhufuun beekamu. Meeqayya bachaan eegara waajiraa kana ga'een dhufa. Tole. Maal qabu osoo kun kan ofii ta'e ni fayyita yaaniitiisa. Rabbirraa fayyaa keetii nagaadhaa nagaa taa'ee kamaan lafa. Dhiifama guddaa yeroo naa kenname irra dabarsee turuu koof. Waa miti maal garuu naguma mini? Naguma waan biraan isinitti himaniif. Akkamsii ta'eeranii? Naadmeeraa yuunivarsiitii iskoolarichi naaf kenne akkan dafee achi goo xalaanaa barreesseera. Kanaaf meeshaan harkiroon harkaa fudhaan. Kan meeshaalee rakkina maalii qaba jetteeti? Nama hojii isaa kabaju. Uummata isaatiif nama dhiyeenyatti dhukkubsatu biraa dhabuun keenya garuu nuuf gadda cimaadha. Anis yeroo dhafillee haa ta'u uummata naannoo kanaa adda bu'uun koo keessa koo nama deessa. Maamiti jedhi Rabbirraa. Gaaf tokko geggeessaa siif goona. Tole gaa nama gaafa siin taas. Nagaatti. Obbo Dirriba. Furtuun kun kan mana kooti. Yoo isinii danda'ame meeshaa gara Finfinneetti naa keessa. Tole siifan ergama. Rakkina maalii jiratteeti? Nama hojii isaaf du'u akkasii yeroo nu keessaa deemuu fi nama gaarummaan isaa yaadannoo bara nuuf ta'u kan yaadannoo kennee fi geggeessuu qabna. Mi'a tokko wala dhaggeeffannu. Egaa nyaanni irras dhunnee irras al tokko mee egaa maaliif akkas dhufne immoo haasaa xinnoo godhaatii wala caqasu. Egaa har'a akkuma beektan yookiin immoo akkuma dhageessanii maaliif akkasitti wal geenyeef hunda keessaniif iyyuu haarawaa miti. Sirna kana irrattis immoo maaliif akka dhiyaanne ni beektu jedhee yaada. Haa ta'u malee jaallatamaa fi kabajamaa kan ta'e obboleessa keenya Rabbirraa geggeessuuf yeroo asitti wal geenye walakkaa gaddaan yoo ta'e iyyuu dandeettii fi cimina isaatiin carraasa quunname kanaaf guddaa ni gammanna. Egaa bakka deemu hundatti carraa gaarii isaaf hawwaa nama hojiinsaa amallisaa fi jaalallisaa yaadannoo bara nuuf ta'u haxinnaattus haa guddatus haasaa keenya irratti kennaa qopheessaniitu natti fakkaatu. Egaa waanuma qabanii namaa hiru jedhu mitiiree Oromoon. Kanaaf kennaa isin qopheessitaniif kana maqaa keessaniin yeroon kennuuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Rabbirraa yaadannoo siif qophaa'e kana ukaateen harkaa fudhattee hoo? Galatoomii obbo Dirriba. Maarree gaamee itti agarsiisi ka. Waan isin naa gootan kana hundaaf hedduun isin galateeffadha. Yeroo magaalaa gara baadiyyaatti dhufu wantan uummata akkanaatti makamu natti fakkaannee ture. Uummata nama ta'ee, uummata nama jaallatu, uummata kan qabu namaa firee namaa wajjin nyaatu. Gammachuu yeroo xinnoodhaaf sin biraa argadhe eessattuu yoo wantan argadhu natti fakkaatu. Haa dhiyaatus haa fagaatus
akkan deebi'ee sin gadduu jiraadhu abdii guddaan qaba. Kennaa kanammoo duuba koo doon taane keessa qoma kootiin kaawwadha. Galatoomna. Ta'i. Ta'i boleh. Jirga. Dhukkubsataan kana caalan turu. Calaqqeen biyya adiidhaa akka nuun sin irraanfachiisne seen. Tole. Atis daawwaa kee hin dagatin. Rabbirra. Mee isheen sanuu dhunnu kana mee ati muumee har'umaallee dhamdhamika. Obbo Dirribaa namni koo guutuu dhugeetti dhugeemmeef kanaaf nattaafu. Hoogganaa kee akkuma hojiirratti kabaju asittis kabajuu qabda. Obbo Dirribaa nattaafu ani nu guddatte. Hoo Dhugiiti kana dhugeen beeku nattaafu. hoon harka fuudhu. Fuudhu. Dhugi. Nama daandii jireenyaa natti argisiisuuf jedhe of biraa dhabuufan. Gammachuun keenya narraa baay'ee barbaachisaa. Caalchaarra guyyaa nuyi xaddaban ishee maatiif sirraa fagaachuun koo hedduu na dhukkubsa. Anis seen adda ba'uun kun addunyaa kanarra nama qabu tokkorra akkan adda beektan lakkoon abdiin koo hundi warri ta'e. Caaltuun boo'in yoo rabbi jedhe waggaa muraasan booda deemnee wal argina. Eeyyee anis guyyaattii sana abdiidhaan ani eeggadha. Caaltuu dogongora uumame kanaaf akkamitti akka itti dhiifamu si gaafadhu hin beeku. Dogongora jettee ani garuu wanta kana si waliin gochuu kootiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Caaltuu kun jireenya kee gara fuula duraatti jijjiirama guddaa fidaama. Haalli jireenya uummata keenyaa immoo dubartootaaf hedduu Akka rabbina go'een ta'a. Karaa kanaaf immoo waan dhufu hundaa simachuuf qophiidha. Kanan gaddu garuu osoo waan kana si waliin hin godhin hafedha. Rabbirraa kun siif kennaa kooti. Naaf immoo
yaadannoo bara baraatti. Cireesiif qopheessi. Garaa maaltu naa nyaata itteetti caaltu? Yakkamni keessa koo boorisu hagan hin jedhamu. Maaloo rabbirraa of hin dhiphisiin. Waan dhufu hundaatti gaafatamtuun ana. Badiin isaallee kan kee qofaa miti caaltu. Dhugiitinis gahee mataa isaa taphateera. Maaloo rabbirraa of hin cinqiin. Tarii immoo hojjettuu isaa waliin sagaagale kan jedhu maqaan na xuraa jettee yaadda taanaan dogongorteetta. Iccitii kan awwaaleen kaa'an yaaddee. Caaltu. Yaadi koof kanatti yaaddu kun tasayyoo nan arganne. Caaltu. Kun immoo yaadannoo sifaata. Bukan harkat kopain dem. Main no jina namna guyyaa dabala ulay. Haala kanaan nama fan tokko barbaachisuun saanuf. Lamaan keenya qofa wal danda'u miti. Kutaa kodeessuu meeqa dhufes itti fakkaate. Kan si gammachiisu immoo hundumtuu nagaadhaaf godhu isaaniiti. Ani moora yoo jalqabaaf deessuu lakkuu deessee of kalchiise dhiiraaf dhufa. Kamiin gammada isheeteeti? Waggaa muraasa booddee baay'inni namaa hedduu dabala. Hanga nu danda'ametti qusannaa maatii barsiisuu qabna. Maal dabala jetteeti? Busaan uummata keenya funaanaa jirti. Eeyyeen hedduu hubaa jirti. Halo. Harmee akkam? Attam fayyaa keeti mucaakoo. Fayyaa keessanii? Fayyaa. Hundumti keenya iyyuu fayyaa keenya. Abbaan koo hoo? Eeyyeen abbaan kees fayyaa isaati. Ergaan kun isin gaheera harmee? Eeyyeen nu gaheera ilma koo. Abdii koo nuu jiraadhu. Caalsunoo? Jirti. Dubbisuuree? Lakki. Ammanii peennaa bitadhamoo maal jettee baate suuqii dhatte? Fayyuma seeti. Maal taate jetteeti dhimma maalii qabdi? Jiraattee. Nagaa kootti naayi. Tole. Attami barumsa fixuun geenye? Yoom jalqabamee harmee? Jabaadhu ka. Sin jaalladha harmee. Anis sin jaalladha. Nagaatti. Nagaatti ilmoo koo. Tole harmee. Tole nagaatti. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Yaa Waaqe, galanni siif haa ta'u gooftaa ko. Yaa Waaqayyo,
Kana hafuura sana dhageessisteef galanni siif haa ta'u. Gooftaa macca bakka inni jirutti naa tiksi yaa Waaqa. Ati wajjiniin naa ta'e. Galata malee, oqubaa malee maal namarraa barbaadda? Gooftaa koo galanni siif haa ta'u. Garbicha koo hafuura keenya dhageessisuu fi eda kan siin ija koo dura si qabaa bula. Nagawalte. Rabbirraan xalaatu kun erge ture. Rabbirra xalaan erge. Ani dubbiseera kana dubbisee. Kan immoo caaltuudhaaf kenne. Caaltu? Jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate caaltu nagaan koo si haa gahu. Attam jirta. Caaltu jireenya Finfinnee akkam itti bartee. Barumsoo. Caaltu yaadadhu waan nan siin jedhe. Yoo hammam rakkatte illee barumsa kenniisine. Guboon rakkinaa kan ittiin diigama barumsa ta'u isaa beeke. Dogoggorra na gidduutti uumame. Gamiinsaa marmaan na gubee. Onni na waxalee sammuu koo yaadaan na dhiphisuusaa siif ibsuun barbaada. Teessoo kanaan naa barreessi. Jaalataaf kabajaa kee Rabbirraa dhugumaa. Eenyurraa alfoofte? An egaa imma sagaagaltuu gandaa sooruuf hin qabuti baynarraa. Baynarraa! Bayi!
mana taatai namni maal siin jedha? Akkamatti jaalatan an jedhu ka. Jaalala koo ibsuuf immoo iddoon hin daangessu. Kanaaf abbaan barbaade waan barbaade jedhu. Boru sanyii jechuun kana. Suuraan eessa dhaqe? Suuraan ganda busaan xiqqaate kokkoricha keesse. Waaqni busaa kanarraa isaa eegu. Uummata kanaaf isaa guutuu. Jaltu. Kau tu makan ni udah dah balik mana? Gaffa kun abadana. Akkasitti lafa. Maal si godhane? Harmi kun. Doktor kalittiin kun barattuudhaa. Eeyyana nifisheen guyyaa tokkoon barsiichasiin. Waan walitti sixxan fakkaattu. Suuraa irratti siddoo baay'ee waliin jirtu. Wal fakkeessu waan hedduutu jira. Irra caalaa immoo ijoollee ardii tokkooti. Isheen kun Emily dhalattuu biyya sanaati. Qaawwa galaaf baa biyya ishee kan na barsiise isheedha. maarree hallisa. Maal ati warra dhiiraan hin gaafattu? Tarii sayyuun kuyoo keessa jiraatte jedheeni. Kan dhama inni hin argattu. Maali harmeenis maaf turte akkas abbaan sooni bade? Abbaan iddoo ijaarsa manaa deemu. Harmeen immoo gidduu kana siif jettee waan manaan baaniif du'a gahii fa'aa kan dhukkubsatee faana gaafadha itti deemti. Abbaan nama cimaadha. Anatti beeka. Natutti ba'e. Gara galgalaan dhuftu. Hin qaqqabu Simboo harmee fa'aa waliin iddoo tokko deemee dhiisifachuun barbaade. Simboo. Oo. Boruu qabee wanta hin jirreef galgala akka nafne. Tole yeroo baatu naaf bilbili. Ati bicha kana jirtu. Caaltu.
Rabbirraa. Kana fakkaatti kaa jireenya baadiyyaa. Boqonnaa keessaa asumatti dabarsitan jechuudha. Eeyyeen ika. Akkam nama gammachiisa. Eessa argatte abbe? Oromiyaa keessa jirra. Attamree gurbaa biyyatti bartee. Biyya isa kamitti? Biyya keenyatti kaa. Maalinti wallaalette biyya gootti? Warri kaan waggaa 3-4 dhiisin. Waggaa tokko fachi baanii deemnaan afaanicha illee karraanfachuu ta'u. Warra sun warra of wallaaluuf cinqamudha. Kan sidinquma warra akkasii biyya dhaqasan maalummaa isaayyuu hin beekan. Waan of tuffataniifis waan itti fakkaachuu yaalaniifis hin jaallataman. Maarree ofii kee taatee argamuun ittiin jaalatamta kaa. Of course. Surraa. Motorri kee waa qabdi. Qabdii maaliif barbaadde? Geenye dhuunis rakkisu taala. Yoo miti yoo nuti yoo ganama deeme wayyuu. Filis surraa. Turi gaa. Motora kootti naqee boba'uu ifadha. Surraa. Oko. Naaf dhiikootu. Immoo dhaqee boruu koo jiran ollaan sool qaba. Ana wajjisii wayyi. Akkam. Fayyaa keeti. Akkam. Naguma. Akkam. Nyaadha. Fayyaa keeti. Akkam jirtu? Akkam. Naguma. Fayyaa. Fayyuma. Akkam rabbiin. Caaltu. Siin deebi'ee wal arguu koof hedduun gammada. Anis guyyittii kana abdiidhaan eeggachaan ture. Kottaa gara manaatti haa gallu. Aluma kana na wayya caaltu. Walgallee keessummoota keetti iddoon dhibbisnu. Mucaan kee fayyaadha caaltu. Mucaa neerumtee caaltu. Isi Rabbirraa seen cinqan. Kun dogoggora yookaan dirqii gaaf tokkoon kan ta'uu danda'udha. Caaltu kottu meechi deemnee asuuf. Tole. Deemaa na dhiibbaa. Na dhufa. Rabbirraa amantus amanuu baatus jireenya koo keessatti dhiira waliin kanan ciise gaaf tokkitti kan mucaan kun garaatti naaftees gaafuma sana ture. Ani garuu akkas ta'a jedheen yaadneem Rabbirraa. Nan gadda garuu yeroo sagantaan keessi manca'u yeroo kaayyoon keessi alaaf shalaa keessumaa karaa koo caaltu. Xalaanaan si barreesse maaliif naan deebine garuu? Biyya alaatti ni deebitamu. Nan deebi'a caaltu amma kanan dhufe boqonnaaf. Ati biyyatti dugda gatteetta jechuudha ka. Dugda gatoo miti caaltu. Barumsaaf malee akkam fixeen ooleen bulu kanan biyyattii kootti deebi'uuf. Mucaa kan eenyu jettee moggaafte garuu?
Siifan caaltu. Yoom mormitu ta'e immoo siifan rabbirra. Maqaa gaarii. Waa tokko mormiin hin jiru. Kana siin fidee Galata. Oromoo wannan gara Finfinneetti deebi'uuf qophaa'e. Horiin Oromoo Isra jiraati kaffale. Galatoon rabbirra. Lageen ucuu siifanii fitee dhufan waliin deemta? Isin deemaa koottaa. Rabbirra. Oko. Siifanii ni jaalattaa? Wayi maqaa mucaako. Wayi maqaa matiiko. Jettuura. Maal ishee jibbame? Siif rabbiraa jechuun anuma. Ati immoo siif rabbiraa jedhama. Kanaan dura haati kee kophaa ishee si wajjin rakkattaa turte. Kana booda isin kunuunsuun dabareef dirqama kooti. Walitti dhufeenyi kee fi rabbiraa mee maal akka ta'e natti himi? Osoo rabbiraan biyya alaan deemin dura hojjettuu isaaniin ture. Mucaan kun kan eenyuti? Kan kooti. Kan kee ta'uu mana beeka. Abbaan see eenyuun siin jedhe. Dubbiin kun maatii kootiifis ta'e mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Maal? Dhiiga kootu keessa jira. Maallaqa amma feete siifan kenna. Mucaa koo jettee garuu dallaa kan akkan seenu. Tole? Waan isin jettan hundumaa nan godha. Garuu maallaqa keessan hin barbaadu. Rabbiraan ni jaallatta? Lubbuu gararraatti hin jaalladha. Yoo ni jaallatta ta'e wanta amma dubbanne akkatti himu. Ni lolaati maatii koo sin jeeqa. Kun immoo isaaf gaarii miti. Anaaf sii gidduutti garuu waadaadha. Bofa gugee deesse. Isheen baatee qajeelti. Mucaan asitti hafti. Mucaa sirratti gattee deemti. Itti mamaa ni amana. Caaltu fangaanee. Injirtu isheen baasuu dhaqeenani. Obatulu caaltu yeroo akkam baate? Barii baate mucaa koofan buskuta bita jette. Hin beektu fakkaata yeroo suuqeen itti banu. Eeyyuu kaa kunoo laal. Hanqa ammaatti hin deebi. Kun sinaa ja'a. Harmee waan itti dubbattee qabdaa garuu? Eenyutti? Caaltutti. Rabbirra bari. Anaaf si wanta kana dubbanne wanta xumurree natti fakkaata. Caaltuun akkas callistee hin barreessitu.